Qabu. Isinan qorraara na qorrisiisaadha. Ay. Nama bishaan itti naqame. Saabir. Ha? Maal taate? Mataa koona dhukkubaara. Mataa maali maal ta'e maal? Mataan na ajjeesaara. Wallaahi soo. Wallaahi ganama na qabe. Maa kana namni deemu nagaa miti? Yeroo sanayyuu nagaan qabu. Isinan qorraara na qorrisiisaadha. Eshi. Uff. Ni soobda wallaahi wallaahi. Wallaahi. Kaayii misaa fi dubbii beekaa. Misaa ni hojjenne. Hin hojjenne. Odumaan kaane. Eshi. Isaan hojjenne waliin kaane. Sinni kun Wayyaa. kaayixannee ritiin sobaate. Wayyaa. Maal maal? Maal fuudhine. Soobda soobda wallaahi wallaahi soobda beekaa. Maal isaan saba miti booyaa ati dhukkuba kan koo soban jedhi yeroo hunda dhiisi qullaa kan koo hin jira na gorsiisaara. Dhiisi rabbi. Ay, wallaahi soobda. Kana waan agartee dubartiin kaatee nyaata nama hojjechuuf bahu. Ay, ay. Kairaa bishaan itti naqaa. Nama bishaan itti naqaa. Ni shoo Wallaahi harki kun kun fayyaa akka madaala dhukkubaara wallaahi. Maali? Harki kun. Wallaahi harka kun. Ee sobiin wallaahi wallaahi. Wallaahi harki kun na dhukkubaara rabbi kaaba. Maal ta'e? Harki kun akka waan cabaa na dhukkubaara. Nan galchu nan ta'e. Okay, okay. Akkaan jiru. Maa kolfi qabee? Kaayee shoollee. Maal ta'e? Maal ta'e harki? Wallah harki kan koo akka cabaadha dhukkubaadha. Ashuu keessa na waraana. Amma kaayatee nama nashee. Uff, hin beela bishaan hin jiru. Ishee jedhi sana laala hojii sana laala. Wallaahi bishaan itti naqee. Ishee ol ka'e. Maal ta'e harki jira gaamiti? Maal ta'e nagaa dhangeessisa? Maal ta'e? Baqa jal'aa. Deemu ni soobdii harka himattan. Wallahi saba miti, wallahi laazim saba miti harki koo. Maal ta'e? Rabbiin shaada. Idduma cabaarraa na dhukkubaara. Cabaa? Wanti jabsi? Ha? Wanti jabsi? Dura mana cabaadha sada na dhukkubaara. Cabduun si fuudhee taate. Cabii du'e. Duuba yaa jiru cabaa jira. Cabii du'e. Alaa sammaa Rabbitti ta'e. waan waa hojjedhu ijoollee kootii kenna rabbi jedhe. Ani immoo Adaraa adaraa. Adaraa shiroodhuma wayii baxabbaxii baay'ee baxabbatame jira baxabbatu. Baxabbatame boo. Ee Mana keetii waan ta'e hojjedhu kenni akkasirra qabsiisi. Adaraa adaraa. Hin danda'u maal eeguu jedha danda'u beelaa hin jiru. Adaraa natti natti dhaga'amaadha. Ishee ol ka'e gaammaa. Ishee hojii Dhiisi ol hin jedhu. hojjedhu. Wayyaa. Wayyaa. Wayyaa harka koo. Hojii. Koo. Ishee. Harka koo naasif koo na rabbedhe. Wallah harki koo asitti na dhukkubaa. Wayyaa. Maal mataan nagaadha. Harka koo na dhukkubaara wallahi harka. Dhiisi wayii maaf wallaaltaa turan feedee dhukkubbii koo maaf wallaaltaa. Maa kana sitti owwee jennaan ciisa harta malee. Waay nama waa miti wallaahi na Ija koo qorrisiisa. jalaa ija koo. Wallaahi wallaahi sobda. Sobda. Wallaahi wallaahi dhugaadha lubbuu koo. Harki koo wallaahi. Ni kuftee. Intina isuma as keessa na dabee jiru na dhukkubaa. Nama danda'e waan tokko hojjetu jechuudha. Dhiisi rabbee duraan ciisaa bichoos ijoollee waa hojjedhu wajjin nyaata. Waa tokko hin barbaadu waa tokko hin barbaadu. Nyaadhu baqa. Anaan cannaqamu. Anis nyaadhu. Rabbi jedhe. Wallaahi si nyaadhu. Maa ijoollee kootiin na baama rabbi. Salaan kollee allichaa ta'anii nyaatti. Kenni badara. Adaraa lubbuu koo. Wallaahi. Qo'aatti yeroo hundi yeroo na dhukkubu maaliif na rukutuutti beektaa? Dhuftee dhukkubbii konkolaaf nu goottu. Naan sobda ishee kaan. Bakka hin bu'in gaariidha. Kan hojjedha kan inni. Rakkisaa warra fuuchuun waa nyaata hojjettee mana fayaa gootee nama hedduu nama nyaachisuudhaan. Inni nama namni bakkee deemee galee jedhamsi keessa. Amma dhuguma si dhukkubaara. Yeroo hunda na dhukkuba siin jedhaadha. Ati naaf hin beektu ba. Dhukkubaan. Wayii. Wallaahi na dhukkubaara. Isi ka'ee mana yaalaa si keessa. Mi'oon akkana maal fayyada? Na dhidhiibamuu malee akkaataa hin qabu. Maal nama dhidhiiba qabaatilanii wayitii. Wallaahi hidhamuu qaba. Dhidhiibamee hidhamuu qaba. Ishii ka'ee ammaa waan tokko tokko siin gargaara akkuma isa harka bitaatiin hojjedhu. Dhiisi rabbi jedheeti. Maal bunda ijoollee na qabu bultii. Ofumaa kan keetii hojjedhu. Maalin biyya Waan hojjedhu? beektaa maannoo xiwaa sagal hojjedhu bakka biteen jira. Waxii maal hojjedhu? Shiroon hojjedhu. Ishii yoo amma yoo mata kan ishii ishii tagaata. Boom dhaqee na dhiibsifadha. Ol ka'ee bishaan bullu seenan si dhidhiibu. Dhiisi si sukkuumuu na jedha. Wallaahi. Wallah sukkuumuu na jedha. Waa baazileen fidee si sukkuumu malee. Namatti hin bu'u. Timbuini? Itimaa kun sitti owweenaan lamu keessaa kaataa. Dhiisi maal kottuu jechuun shiraqee hojjedhu kottuutti keessa. Keessa ciisu malee. Kan irraa jiran dhaqee waan tokko ijoollee hojjedhu. Bakka mokkoroo.